Viidiyoon guyyaa eeggaddaa waa'ee Joosirratti hojjedhe keessatti namoonni baay'ee yaada keessan laachuu eegaltanii koomentii cufee Joosiin illee viidiyoo kana jalatti koomentii ofii cufee jira. Suuraa gadhiifate kanatti illee koomentii ofii cufee jira jechuudha. Baay'een keessan waa'ee Joosiif waa'ee Boonee namoonni yaada badaa qabdan jechuudha. Bakkatti koomentii laattan abdanii kan rakkattan baay'eedha. Sababiin isaa koomentiin maaliif cufama yeroo tokko tokko yuutuubiin siin cufaa yookaan tiktookii waan cufu natti fakkaatu garuu Joosii yaaduma garaa isaa cufate natti fakkaata. Suuraa inni amma akkanatti gadi jee taa'e kana gaafa dura gadhiise guyyaa lamaaf koomentiin isaa banaa ture. Baay'een achi jalatti yaada hedduu kaasani. Yaadni isaan kaasanii atis dafii uf ajjeesii, atis dafii uf akkana godhii, atis dafii maal godhii ka jedhudha. Garuu xiqqoo isin dabbaruu danda'a suuraa Boonee fiduu kootti ifama. Maaliif dagattanii jirta waan ta'eef. Ani yoomillee taanaan Haacaaluuf Boonee hin dagadhu. Dhugaa Rabbi isinitti hima. Ana addunyaa kanarra jirutti jara lamaa hin dagadhu. Lubbuu nama baay'ee bahe garuu nama baay'ee du'e an akka jara kanaa lamaanitti garaa na nyaatee hin jiru. An akka Haacaaluu fi Booneetti garaa na nyaatee hin jiru jechuudha. Tarii Haacaaluun gootaa akkamittiin isheetti madaalta jechuu dandeessanii goota ta'us lubbuun tokkoo fi duuti isaanii du'a rifaayisaa waan ta'eef kanaaf isin jechuu barbaada. Oke tarii eeggaddas immoo suuraa Boonee viidiyoo yeroo fide baay'een keessan xiqqoo isin dabbaree jira ifama. Ani hin dagadhu waan hin daganneef yeroo hundaa onnee kiyya keessaa sirbiti onnee kiyya keessa jirti waan ta'eef ishee dagachuu hin danda'u jechuudha. Oke Joosiin suuraa kana eeggadde gadhiisee yaada baay'ee isa jalatti barreeffamee fi maa dura seeraan hin qabanne, maa dura akkas hin goonne, maa dura akkas hin taane, maa dura sana hin taane, maa dura waa baay'ee jettanii jettan gurbaan guyyaa lama taa'ee gaafa guyyaa sadaffaa koomentii isa qeeggoona ofirraa cufee jechuudha. Koomentiin isaa bakka suuraa kanaatti cufaa jirti jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaada yeroo baay'ee abbaan fe'ee yoo nurraa du'e tarii maatii keenya keessaa ta'a tarii abbaa manaa keenya haadha manaa keenya abbaa fe'ee ta'uu danda'a walitti bu'iinsas qabaannee yookaas immoo miidhaa qabaannees ta'uu danda'a. Mee seenaa wayii takka isinii kaasaa gurbaa wayii tokko naannoo keenya jira. Niitii fuudhuuf deemee farramate akka naannoo keenyatti qaxarate jedhama. Akka naannoo biraatti hin beeku farramate sin jedhama jechuudha. Deemee fuudhuu barbaadan tala sana qaxaratee booda gaafa ji'a tokkotti ga'ee fuudhi isaa ji'a tokkotti qabamee fi dide dafee fuudhuu barbaada jee guyyaa as butaniif innaa haati arrabsite akkamittiin intala sana fuudhaa warra baay'ee biluu warra itti arrabsite jennaan gurbaan haqee of ajjeese. Gurbaan of ajjeese jennaan haati baay'ee gaabbitti osoo mucaa koo arrabsuu baadhate intaloon sun amma heerumtee haa ijoollee afurii taatee jiraachuu jirti jechuudha nama biraatti heerumte. Sababiin kun maaliifi dursa haati of ajjeesti seene waan of ajjeesa ittiin fakkaanne ilmi ishee jecha hin taane dubbatte jechuudha. Garuu har'a garuu deebitee gara deemtutti haati isaa of ceephee adeemti. Osoo ilma kiyya akkas jechuu baadhee jecha adeemti. Har'a Joosiin illee waa baay'een of ceephuu danda'a maal beektanii. Osoo waan Boonee naan jettu sana guuteeraa fi ta'e har'a Boonee yoo na bira jirti jechuun of ceephee gadda. Ani amala koo keessatti maal isinitti himuu barbaada yeroo baay'ee ta'innaatiin deemtan isin. Jechuun ani gaafa viidiyoo hojjedhullee itti yaadee hojjedha. Maaliif beektanii wanti duuba jiruu fi hin jirre adda baasee hojjedha jechuudha. Jechuun adda baafachuu waanuma gaari. Joosiin haga Booneen jaalattu hin jaalatu. Hundi keenya yoo hin beekne. Kun immoo amaluma ilma namaati. Amma fakkeenya namoonni abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii yookaan haadha manaa garmalee jaalata yookaan abbaa manaa garmalee jaalata malee namni dhugumatti ibbaa wal jaalatu walitti dhufu namoota muraasa. Isin galee namoota muraasa warra carra qabeeyyii isaaniiyyuu garuu hin jiran yookaan isa jaalata yookaan ishee jaalata. Kanaafuu akkasumallee Booneen akka malee jaalatti gurbaa kana. Jaalachuurraan ka'ee lubbuu ishee dabarseetti. Har'a garuu gadda isaatiin namoota baay'ee isa qeeqa. Dafii of ajjeesii dafii akkas ta'e Boonee biraan hafiini maaliin ta'in isaan ta'in jettani. Du'uu isaarraa taa'ee gubachuu isa caala. An namoota baay'ee fakkeenyaaf namoota yeroo injiraamire akka ati duutuuf haala sitti mijeessan faayidaa siif hin qaban. Nama tokko dafii du'u hin jirin. Namni suni rabbiin waan isa kaayif rabbitu beeka waan ta'eef taa'ee gubachuu isa irra caala. Anamma Joosiin dafee du'uu isaarra taa'ee addunyaa kanarra gubachuu isa irra naaf caala. Si galee maaliif yoo dafee du'e addunyaa kanarraa obbaafata.
addunyaan kun akkam taate maal taate obbaafata namni sun sii galee garuu immoo taa'ee ganaa haadha manaa biraa fuudhee akkamiin booniin haadha manaa caalti haga boonii akkamittiin ga'uu fi baatti ganaa tokko lamaan adda baafata jechuudha. Kanaafuu ganaa addunyaa kanarra umurii dheeratee gubachuu isaa irra naaf caalanaaf sii galee addunyaa du'iin jedhina gurbaa haa jiraatu. Jiraate addunyaa kanarratti ilmi namaa jireenya ofii jireenya isa gubuu caalaa wanti si gammachiisu hin jiru bakka malee dafii of ajjeesi rabbi si haa fuudhu rabbi akkana si haa godhu hin jedhina. Rabbi umurii isaa isa dheeressee addunyaa kanarratti gubachuu isaa rabbi nu agarsiisu kan bakka nama tokko dafee yoo du'e bari dafee obbaafata beeki. Kanaafuu dafii of ajjeesi kaa yaa rabbi akkas godhi kan jedhina haa jiraatu. Waan booniin dura ta'aa fi turte haa argu ganaa fuudhaa bar ganaa fuudhee har'a miidiyaa irratti isinitti baasuu baatullee har'a miidiyaa irratti gaddullee har'a lapheen isaa cabullee boru iftaan fuudhuu danda'a garuu miidiyaa kanarra fiduu dhiisuu danda'a isinii galee gaafa fuudhu sana haati manaa sun haga boonii ta'uu fi dhiisuu dandeessi gaafa si gubannaan isaa gaafa si boona yaadachuun isaa dubartiillee yoo taatan fakkeenyaaf abbaa manaa isin jaalatu heerumtanii yoo isa bakka hin taaneef ta'e yoo inni tarii isin jalaa du'e darbitanii immoo heerumtanii kan isin gubu sitti qaba rabbi maaliif takka rabbi eebbisee sii kenne haadha manaallee ta'u abbaa manaallee ta'u yoo ati sana qabaa wallaalte rabbiin sana sirraa fudhateetu ganaa kaayee si guba addunyaa kanarra manuma ijaartaa hin diigdaa hima deemtaa gaayiluma ijaartaa hin diigda kanu bakka umrii kee guutuu gaayila irratti fixxaa jechuudha sababiinsaa nama rabbiin eebbisee sii kenne situ jibbe situ qabaa wallaale warqeen harkaa qaban sibiilaa akkuma jedhan sana kanaafuu itti yaada haasa'a gaafa koomentii namaa barreessita illee itti yaada dursa booneen gurbaa kana waliin akkam ta'aa turte akkamitti jaalachaa turte joosii koo eenyuu koo lubbuu koo mataatti isa baachuu malee maaltu sheefe inni garuu yeroon sun darbeeraa jechaa ture yeroon akkas jedhamu darbeeraa waanummaa bakka jechuun baay'een keessanii namaan galu dhugaa rabbi bakka waanummaa joosiin qulqulluu namni bari kasi ajjeesu harkaan dirqama aalbee fudhatee si ajjeesu hin qabu bar si galee dirqama shugguxii sitti baafatee si ajjeesu hin qabu ati duuf haala sii mijeessinaan bakka kun gahaadha namni sun harka keessaa qaba kanaafuu gurbaan kun waa ta'uurra addunyaa kanarraa waa takka rabbi isaa hangoyisan godhin waa rabbi umrii isaa haa dheeressu rabbi umrii isaa dheeressee fuudhee maalummaa boonee haa galuufi si galee maalummaan ishee ganaa galaafi garuu har'a ka isaa gaddus baay'eedha ka isaa gammadus immoo baay'eedha si galee namoonni baay'een keenya amma abbaa manaa yookaan haadha manaa gaarii yoo manaa qabaanne haga sareettiin ilaallu isuma har'aa kanallee gurbaa kanarraa barumsa fudhachuu hin jiru kanaafuu gaddi gurbaa kanaa guyyaa takka keessa guyyaa takka an dhugaa rabbi isinitti guyyaa takka keessa guyyaa takka gurbaan kunii fi Andu'aalem Gosaa guyyaa takka na gaddisiisanii hin beekan yani aayidoon ani guyyaa uma tokko nan gadda jedhee keessa kiyyattillee himee hin dadhabe indi keessi koo jara kanaaf gaddu maaliifi Andu'aalem Gosaaf gurbaan kun isaantu akka haati manaa isaanii duutu haala mijeesseefi kaala jala murtee beekuu qabdaati har'a garuu gurbaan kun maaf gadde gurbaan kun maal ta'ee gadde suuraa uma gurraachesse wayyaa gaddaa uffate maal ta'e haga har'aa booneen naannoo ji'a 3 ol fixu jirti ji'a 2 ol fixte ishumatu du'ee badee yoona wanti ishee jira amma yoona kana bakka lafeen ishee hin jiru bara boonee isheen dombositti akkana taatu kun yoona lafeen ishee illee hin jiru inni garuu har'a nyaata dhuga gaafa miidiyaa rafu immoo suuraa ka'ee gurraachesse mataa gadi qabatee gadhiisaa jechuudha waan akkasitti hin shaawadamina ijoollee keenya hin shaawadamina jaalala boonee bishaanitti naquutu har'a gadda fiti si galee namni tokko immoo har'a mataa gadi qabatee suuraa isaa gurraachesseef gubachaa jira jechuun nu dandeessisu gurbaan kun du'ellee jiraatellee ani badaasaa dhugaa rabbi keessuma kiyyan jiru bakka